الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. أحبتي في الله، أولا نقدم لكم تحية الحب والشوق والوداد الناشئة من داخل الفؤاد بإذن رب العباد، وها هي: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، dura Rabbii keenya ji'a kabajamaa fi jaalatamaa ulfaataa kanaan nu gahee, baga nuun gahee, baga waliin geenne isinii jedha. Isatti aansuudhaan gabaabsee seenaa tokko isinii dubbachuu barbaade. Seenaan isinii dubbadhu rizqiin Rabbirraa waan jedhu wahii, seenaa akkaan nama ajaa'ibsiisu, akkaan ammallee nama hawwisiisu, akkaan nama abdachiisu, ka rizqiin Rabbi bira jechuu nama beeksisu wayii seenaa tokko isinii dubbachuu barbaada. Suni maali yoo jedhan, anna maraatan atat ilaa nabiyillaahi Daawuda alayhi salaatu wassalaam. Gaaf tokko mucattiin wahii yookiin haati manaa takka gaafa gara nabiyallaahi Daawud dhufte. فقالت يا نبي الله، ربك عادل أم ظالم؟ Sa Rabbiin kan kee ka ati gabbaraa nuun jettee galgalaa ganamatti nu ajajju kun, ka ati yeroo hundatti nu ajajju kun, zulmii dalaga moo haqa dalaga jettee ni gaafatte. Nabiy Allah Daawud rifatee jecha akkanaa kam gaafatte dhee. Faqaal wayhak, garuu maa akkana jette, jecha akkanaa maa dubbatte jedheen Nabiy Allah Daawud gaafate. Faqaalat, yeroo nabiyyii jaalatamaa Nabiy Allah Daawudiif deebii isii deebistu keessatti akkana jetteen: Innii maraatun armala, ani dubartii abbaan manaa ganda akhiraa irraa deeme, abbaa manaa hin qabu jetteen. Wacindii thalaatha banaat, sanii wajjinu ijoollee sadii wahii qaba. Wamaca dhaalika laysa lii maal, qabeenyallee hin qabu. Ijoollee durbaa ammoo ta ijoollee dhiirallee hin ta'in nama sadiin na bira jira. Rabbiin abbaa manaa narraa fudhate. Laysa lii maal, qabeenya wahii hin qabu. Qabeenya ijoollee saniin an guddisu harka kiyyaan daanteelii waan harkaan hojjetan carqii kana hojjedhee magaalaa duratti baasee gurguree, kanaan quuta ilmaan kiyyaa bitee, nyaata dhugaatii bitee, akkanatti ilmaan tiyya guddifadhaa waggaa hedduu ture jetteen. Guyyaa tokko danteelii kiyya tolchee, falamma shadattu ghazli waaradtu an abiica, tolchee gurgurachuu hoggaa magaalatti hin deemu, karatti wanni diimataa allaattiin wahii culullee wahii dhufee foon se'ee na harkaa butee tareen jette. Wabaqiitu haziinatan laa amliku shay'a. Rifadhee waan tahu wallaalee dhama'ee bakkuma dhaabbadhu tafe. Birrii mallaqa birii kiisaa hin qabu. Kan wanni harkatti nan deemu daanteelii san, daanteelicha culullee fudhattee tarte. Rabbiin abbaa manaa narraa fudhate. Saniinuu ka qabeenya na dhoorgate. Saniinuu ka ilmaan wahii na bira dhiise. Ilmaan sunuu nama bahee waa dalagatuu miti, ilmaan durba shamara nama sadi na bira dhiise. Rabbimmaan kun zulmii na dalage moo haqa na dalage jettee ni gaafatte. Ajab! Laali mee seenaa kana akkatti nama ajaa'ibsiisu. Jennaan Nabiy Allah Daawud fasakata fabaynamaa kadhalik, in callisee otoo inni akkasi jiruu namni wahii barrii alaan dhufee itti ququ'e. Dhufee ququ'ee jennaan, deemaa jalaa banaa warra barrii ququusan jedhe Nabiy Allah Daawud. Dhaqanii jalaa banan. Yeroo jalaa banan naggaaddiidha. Nama 10 marti isaaniituu diinaara, mallaqa diinaara jedhamu 100 harka qabataniitiin deeman. Waliigalli diinaara sanii diinaara 1000. Dhufanii jennaan eega Nabii Allah Daawud salaama qara'anii itti kennanii, hoodhi abbaa fedhee kenne jedhaniin. Abbaa fedhee kennuun dura garuu mallaqa kana sababni isin sadaqattaniif maali jedhe Nabii Allah Daawud gaafate. Gaafatee ennaan faqaalu, akkana jedhan: nuti naggaaddeedha. Otoo bishaan baharaa gamaa gamana deemnee naggaadannu guyyaa tokko doonii wahii jalaan loohii wahii irraa cabee bishaan jala sanii nus seenee, ka silaa halaakamnee nu maraa dooniin silaa nuun garagaltee dhumannu, Rabbii keenna boonne, sababaa Rabbiin keenna culullee takkaan carqii diimaa daanteela wahii darbee nurra buusee, daanteelii siniin afaan ifirraa cuqqaallee, Rabbii gaafas nagaa nu baase saniif silaa seennee akka Rabbiin keenna Rabbii gaafas nagaa nu baasaniif silaa seennee waa sadaqanne jennee gaafas ifirra kenne, mallaqi kun ka gaafas ifirra kenne sanii, hoodhi abbaa fedhee kenni jedhaniini Nabiyallaahi Daawudiif fidan. Yaadadhu obboleessa kiyya. Mallaqni gaafasii sun ka gaafa daanteeliin gaafasii sun ka gaafa intala jalaa badeeti, ka gaafa intala jalaa cululleen fudhateeti. Nabiyyallaahi Daawud mallaqa irraa fuudhanii intala tachi kennanii. Rabbun yattajiru laka fil barri wal bahr ataja'aliinahu zaalima. Sa intala Rabbii daanteelii tokkicha ka sila ati mallaqa birri takka gurgurtu. Diinaara 1000 see gurgure ati zaalima jettaani mucayyoo jedhanii. Nabiyallah Daawud mallaqa kana itti kennanii, deemi ilmaan teetiin qallabii guddifadhu jedhaniin. Akkanatti seenaa bareedaa akkaan nama ajaa'ibsiisu, ka akkaan nama hawwisiisu, ka akkaan nama abdachiisu kana dabarsan. Kanaaf ikhwaanii, as gabaabinatti waan nan jechuu barbaadu, rizqiin Rabbii keenya bira malee harka nama tokkootu hin jiru. Kanaaf fabtaguu cinda Allaahi rizqa, yaa Rabbiin kennallee nama rizqii isa bira tahuu beekee harka isa jala qabatee isarraa waa argatu Rabbi nu haa taasisu. Wasalli Allaahumma calaa khayri khalqi.